Jaalala haadhaa maddi lagaa fi bal'aan bishaan baharaa dirreen wataraa fi tulluu hanga gaaraa margi lafaa fi hanga urjii samiitti hunda caalaa kan baay'atu jaalala haadhati. Ishee garaatti baattee dugda si dabarfatte, ishee dhiiga ufii aannan anniisaa siif laatte, ishee ufii daartee si uwwiftu, ishee ufii beeloftee si nyaachiftu, ishee lubbuu ufii caalaa lubbuu keetiif yaaddu, ishee dhukkuba kee bakka keesiif aaddu, ati beekas tahi yookiin wallaalaa qaaman hidhataas taatu situ isiif hunda caalaa. Mee jaalala haadhaa maaltu madaala? Jireenya kee keessaa hin haftu hanga dhumaa, ati guddattee bultii jaarattus isiif daa'imummaa. Yoo ufii nyaattee ufii dhugdu waan ati beeloftiseetii quuftee hin gammaddu, sii akka fedhe quufee jiraatu biyya namaatti fuula duraan dhabamtu daa'ima kiyya jetti. Hiriyoota kee gartus situ duraa mul'ata, torba hulaa gallaalti waan dhuftu itti fakkaata. Kennaan sirraa hin moofofne hanga dhumaatti, isaa jabeeffadhu jaalala haadhaati. Ati yaa kan jirtu biyyarraa fagaattee dhaamsan siif qaba yoo haadha qabaatte. Kennaa qabdaa kennaa olii daaba hin moofofne kan yeroo mara qaalii hanga lubbuun jirtu haadha keetti tola ooli. Takka dabarraan lamuu deebin hin jirtu yoo har'a tola itti oolte bor hin sheenuftu. Aamin jedhimee takka si eebbisuu harmeen kee yoo jiraatte rabbi umrii siif haa dheeressu. Sillee fayyaa sii kennee ija nagayaan wal isin haa agarsiisu. Yoo si jalaa duutellee rabbiin jaannatan siif haa gammachiisu. Sa'aa namaa hin qabu kun kennaa addaati. Jaalalli hin moofofne jaalala haadhaati.